isaa hojii ergamoota boqonnaa 12 ja'a kaasee dubbisaa tokko kaasee immoo irratti dubbachuu yaala. Hojii ergamoota boqonnaa 12 ja'a keessa gadi dubbisaa akkam jedha. Edumtii guyyaa itti Heroodis Phexrosin akka qoramuuf dhiyeessuudhaaf jedhe sanatti Phexros fuuncaa lama gidduutti hidhamee loltuu lama gidduu irra ture. Eegdonni immoo balbala manicha hidhaa duraan dhaabatanii in eegu turan. Kunoo ergamaan gooftichaa Phexros bukkee dhaabbatee golli manicha hidhaa inni keessa tures ifa waaqarraatiin guute. Ergamaan sun cinaacha Phexros rurrukutee dammaqse dafiiqa ittiin jedhe. Achumaan fuuncaa inni itti hidhamee harka isaatti bu'e. Ergamichi immoo hidhadhu kophee keessa kaa'adhuu jedhe. Phexros ka'ee hidhatee kophee isaas kaa'atee ergamichi ammas wayyaa kee uffadhuutii ana duukaa bu'ii ittiin jedhe. Phexros manicha hidhaa keessaa ba'ee ergamicha duukaa bu'e. Garuu ergamaan gooftaa kan hojjeteef kun dhugaa itti fakkaanne innoo mul'ata waan argisee. Ameen. Waaqayyo gidduu siif galaa jedhee lallaba. Mee namni ergaan kun na ilaallatan tani waaqayyo gidduu naa galaa jedha. Waaqayyo gidduu naa galaa. Ameen. Jedhame. Waaqayyo gidduu naa galaa. Egaati kutaa kana keessatti seenaa Phexrosii fi Heroodis akkasuma ergamoota waaqayyo kan hojjettoota waaqayyo Yaaqoobii fi Phexrosii fi Heroodis kanatti kaasa. Mee achi deebinee gaafa ilaallu lakkoofsa tokko gaafatanii gaafa ilaaltan Heroodis jedha namoota waldaa bu'aa waldaa kiristaanaa ta'an irra ciqilee dhaabbateedha. Ciqilee dhaabbateedha. Atirraan kan ka'edha. Yaaqoobiin immoo billaadhaan morma irraa gochisiiseedha. Yaaqoob irraa gaafa morma gochisiisuedha. Warra Yihuudootaa garaa ciibseedha. Kanarraan kan ka'edha. Guyyaa ayyaana Faasikaatti Phexrosin dhiphisee fannisiisuuf jedheetu manadhaatti galcheedha. Mee ol deebi'ee man dubbisa tokko kaasee akkas jedha. Bara sana Heroodis mootichi namoota bu'aa waldaa kiristaanaa turan tokko miidhuudhaaf ciqilee irra dhaabbate. Warra bu'aa waldaa kiristaanaa ta'an miidhuudhaaf Yaaqoobiin obboleessa Yohaannis billaadhaan morma irraa gochisiise. Kun warra Yihuudootaa akka garaa ciibse yommuu arge itti dabalee Phexrosin qabsiisee yeroon isaas yeroo namoonni ayyaana maxinoo itti ayyaaneffatan ture. Heroodis yommus Phexrosin qabsiise manadhaatti galchisiise dabaree isaa hadhee gadi loltoota kutata afuritti hiraman. Tokkoon isaanii nama afur qabutti kenne. Ayyaana Faasikaa booddee garuu saba duratti akka qoramuuf isa dhiyeessuu barbaade. Yeroo Phexros manadhaa keessatti eegamaa turetti waldoonni kiristaanaa mugitu gargari kutanii kadhatuuf turan. Heroodis kuni ajaja mootii Roomaa fudhateetu barri kun baratti hojiin hafuura qulqulluu mandara sana keessatti ballachaa baay'achaa deemu. Humni hafuura qulqulluu hojii seexanaa baay'ee diigaa warra moortota xibaartota warra waaqa tolfamaa hojjetan hojii isaanii baay'ee rukutamaa jiru. Toloonni baay'een gara mootummaa Kiristoositti yeroo dhufaa deeman ergamoonni namoonni isaanitti guyyaa guyyaatti dabalaman yeroo baay'achaa dhufan kana keessatti Heroodis kun ergama fudhatee ba'e. Ergamni Heroodis maal gochuudha? Warra bu'aa waldaa kiristaanaa ta'an warra bu'aa ta'an jechuun barbaachisoo warra ta'an warra filatan dhimma baasuu warra danda'an isaanirraa maal dhaabbatedha? Ciqilee dhaabbateedha. Diinummaan Heroodis tokkumaa inni diinummaa waldaa kiristaanaa balleessuu qulqulloota balleessuu ture. Haa ta'uutii akka carraa ta'e warra waaqayyo itti fayyadamee ittiin dinqii hojjechaa jiru kana keessaa jalqabaa gaaffii tokko malee Yaaqoobiin billaadhaan morma irraa gochisiise. Gaafa mormi Yaaqoob citu Yihuudoonni gammadan jedha. Maal ta'utti mormi Yaaqoob cituutti
gammadan. Mormi Yaaqoob cituutti gammadan. Heroodis hojii isaa baay'ee deeggarsa godhanii amileen Heroodis baay'ee jaban. Egaati ega gammachuu akkasii hojjete hojii boonsaa akkasii eega hojjete Phexrosiin immoo beellama qabsiiseetu walga'ii warra Yihuudootaa gidduutti walitti qabee qoruudhaaf itti geessisuudhaaf akkaataa barbaadan akka itti baasaniifi beellama qabatee jira. Kan nama dhibu yoo jiraate beellama qabame gidduu Yesuus galee. Beellama qabatee jira. Eewutti Phexrositti beellama qabatee jira. Maaliif jennaan ajjeesuun isaan biratti gammachuu waan ta'eef dhiiga dhangalaasuun isaaf madirakii waan laate kabaja waan laate maqaa waan laate ulfina waan laate caalmaatti waan gaarii godhee kabajamuuf ajjeesee kabajamuuf dhiiga dhangalaasee kabajamuuf beellama qabatee jira. Eewu irratti Phexros irratti haa ta'uuti kanarraan kan ka'edha. Loltoota kudhaan eeddota afuradha. Iddoo afuritti dheera. Tokkoon isaanii barri afurirra kakaa'edha. Tokkoon isaanii nama afur kan qabu barri afurirra immoo isaan kaa'etu dhiyeessisa tureedha. Eenyuun eessisa? Phexrosiin eessisa. Barri arfanuu qulfii qabu barri tokko isaarra immoo nama afurtu jira. Kutaan Phexros jiru immoo garaaf garanaan jirmachira. Jirma kana irratti immoo harkaan miilli isaa hidhamee achitti eegama. Garanaan immoo keessa dhaabatanii eegduun lama immoo in eegu. Kan na dhibe nama tokko qulfiin tokko iyyuu hin gahu. Akka namaatti yoo ta'e nama tokko namni meeshaa qaba tokko iyyuu hin gahu. Akka namaatti yoo ta'e kan Phexros garuu baay'inni isaa dhuma dhabe. Maaliif jennaan guyyattii sanaa waa argachuu barbaade Heroodis. Maqaa addaa tokko argachuu barbaade Heroodis. Gabaasa gaarii tokko dhiyeeffachuu barbaade Heroodis. Garuu gidduu galate. Ameen. Gidduu naa galama jedhama. Gidduu naa galama. Dabalaa jedhame. Gidduu naa galama. Ankutaa kana keessaa waan tokko natti tole. Kun hundumtuu yeroo ta'e Phexros duratti mormi Yaaqoob cite argaa jira. Obboleessi isaa yeroo fayyaatti mormi irraa jedhu argeera. Yeroo barri amma kana gidduutti qulfiin itti qollamame hedduu kun marseessa eegu argaa jira. Harkaan miila isaatti sansalatti kaa'amee camaddadamee yeroo jirma gidduu ciisutti dhaga'amaa jira. Garuu waggateera baay'ina. Hixxii isaa irra baan garaagara irra baay'ina. Alkoolii obaasan miti akka inni irra baramu itti yaadee barate. Maaliif yoo jettan namni inni olii galee wanti galii hin macheessu. Phexros addunyaa ishee kanarraa ol baheera. Maaliif isa kun beektu dhuftee dhiistee galgalli koo gubbas waan jedhu fakkaata. Warri ol ba'an koo lafa kanarratti wanti tokko isaanii danda'u. Yeroo baay'ee rakkinni kan nutti baay'atu waan rakkina sodaachaa deemnu waan jireenyi keenya miirri keenya rakkina wajjin tachol gochuu yeroo nuyi waan tokko vaaliiwutti ilaannu wanti sun nurraa deemu. Nurraa fagaatu. Phexros garuu hanqi isa marse kun hundumtuu du'aaf isa eega. Akka miratiin jedhan jenneef immoo ija isaa irratti Yaaqoobiin morma kutanii agarsiisaniiru. Kana hundumaa keessaa garuu hoggatee rafaaya. Hirra jechuummaa inni dhimma isaa guutummaa guutuutti eenyuutti kenneera jechuudha. Eewutti laattate dhimma keessan. Gaafa dhibbantee ayyamsiiftee Waaqayyotti gattu rifeensa mataa jamma keessa miila keessa biddisitti gala. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Hoggatee maal ta'a? Rafa anamma kanatti tole baay'ina warra barrii irraas miti. Cimina barriis miti. Jirma garaagaranaas miti. Waa'ee taayii sana kondiishinii Phexros keessa jiru natti tole. Achabalu dhufee nabaasaa abjuu qabu. Egeleen na yaadataa waan jedhamu jiru. Eessaan na yaadataa hin jiru. Soomaaf sagalee siin fudhanne iyyaaf saagataa hin dhabne. Lattagara. Maaliif jennaan amantii isaa fuudhii waan ta'eef. Maaliif jennaan wanti isa hafatee hin jiru ganaa qalbii jijjiirrachuun na hafe laata. Ishee kana yakkee laata. Ishee kanatti guuttadhaa waan jedhu qabu. Jireenyatti jiraachaa jira. Sababa jireenya jiraachaa jiru. Jireenya
qajeelummaa jiraatu sanaafitu hammeenyi dhufe waan ta'eef kanaaf immoo gatiin isaa ba'uu qabu eenyu gatii baasaa akka jiru waan beekuuf sababa eenyu obboleessaa mormitite sababa eenyu biraatti akka gale waan beekuuf Phexrosin bada hin rakkifne maaliif jennaan akka galmichatti galuu beeka. Eessa akka dhaqu beeka. Warri Waaqayyotti walii galan lamaree kan beeku. Mee ameen jedhame. Yeroo baay'ee kan jireenyi keenya raafamuu fi dhugtakko jireenyi bara baraa nu hin galle. Lammataa qophii mootummaa Waaqayyootti galuu hin qabnu maleessa wanti biyya lafaa hundi isheeyyuu ergisa mataamni qulqulluun maayidha. Filiphos keessatti Phaawulos warra biyya isaatidha. Naa ittan isin warri biyya qaban waa'ee biyya isaanii yaadu. Biyya keessa darabaa dhaqattu isaanii to'atuu hin ta'in waan kontoraata isaanii bitatanii taa'ii yookaan teerni isaanii bitatanii bor karaa akka deeman beeku. Kanaaf Phexrosin hin rakkifne ayyaanni kun irra si'aa argatu. Humni kun irra si'aa argatu. Dibanni kun irra si'aa argatu. Uffatee garumaan gochuu jedhu ajjeesuu qaxaluu qabatanii eegu badee kan bineen beekamaa guyyaa du'aa beekamaa garuu isaan cannaqamaa hundi irra nama amantii cannaqa malee cannaqamu irra kisa malee irra qabu namni jedhamu mee na wajjin jiru gaadha keede Phaawulos anaaf jireenyi Kiristoosidha duuno deemnaan mana gosa ulfinaattan gala itti fufdaa wankii danda'a. Kiristaanummaan sadarkaa kanarra geenye taanaan nama rakkisa. Kiristaanummaan murtii akkasii qabu taanaan nama rakkisa. Akka Kiristoosii bor lafa kanarra sokkiitu qofe nama siifne taanaan jireenyu amma jaajaa jiru waan waldaa keetitti biidda taanaan nama rakkisa. Irra taanaan beelofte achi kuufan jira. Gadi buute achaan gafummaa jira. Barcumi kaasii raamameen isaa biddaa dhalatee jechuudha. Yaa ameen jedhame. Manis rakkise isa warqeedhaan ijaarame birattee kiristaanni kiristaanummaan galee karaa barbaadde yoo dhufte abidda dabaltanii abidda gubuu hin danda'amu. Kanaaf Phaawulosin sidhanoo misaaksaa laqqabdiin koo yommuu abidda keessa buusan abidda midhaarraa hiiki. Abidda maal godhe? Abidda gube tun ta'in abidda balleesse tun ta'in abidda turraa midhaarraa hiiki. Inni kaana fuura abiddaan gubata isaan immoo abiddaan hiikamu. Warra murteessanii gooftaa jirdeef abiddi biyya lafaa isaan gubatu ta'in isaanii hiika. Abiddi biyya lafaa isaan balleessatu ta'in beekamtii isaanii kenna. Abiddi calloonni qabsiisu isaan ajjeesatu ta'in isaan muuda. Warra wangeelaatti walii galani warra murteessanii gooftaatiin deemani warri kaayyoo isaanii waaqayyootiin ta'e warra galma isaanii ilaalanii deemani warra murtii isaanii jalafatanii waaqayyootiin kaa'ani. Hojiin biyya lafaa rakkinni biyya lafaa siyaasi biyya lafaa beelli biyya lafaa dhukkubni biyya lafaa ol isaan kaasa. Loolan kaa'ani maaloo dabalee kaa kan qophaa'ee abidda dachaa tokko maal akka godhu hakkamu maal godhe garuu maal godhe hiikaman hin jedhu hidhamanii maal ta'an darbataman hiikamanii miidhamni tokko duraan gahin immoo abiddicha keessa maal ta'an kun koo tokkodhaadhaan ta'e miti macaafarra jira isa dhaabame dubbisaa irra mee ameen jettaa. Kiristaanni ol ba'e wanti nama kanaa gaafa hundumaa isaaf saatodha. Uufishees beelishees jaalalli ishees jibbishees finnaan ishees ceebboon ishees homaatti hin fakkaatu. Ni jedhaa. Inni jalqabaa ofuma isaatiin beekeetu garani. Maal ta'e? Karaa sitti xaxame sana daandii daangeffamte sana ulaagaa itti bamte sana cufaa harki namaa cufee kan banamuu dadhabe sana xaxaa xaxamee hiika dhabe sana miilli abiddaa tokko si dursaa hin baate miilli cufaan kan duraan dhaabanne si dursaa hin baate humni kan qabuu hin dandeenye si dursaa hin baate irreen kan
Sundandene si mulata impa. Lei nambari ma. Wati la hamuma nambari ako. Iyi dabal nambari ka. Mila ta kodra dia mudan dari kabe. Mila wanu duma bulle Sudando. Mila wanu duma kanjere go Sudando. Mila wanu duma dara go Sudando. Mila hali kamera wa Sudando. Mila hunde kamera wa Sudando. Mila irre kamera wa Sudando. Mila golle kamera wa Sudando. Mila dana kamera wa Sudando. Mila kwa kamera wa Sudando. Mila sele kamera wa Sudando. Mila hunde kamera wa Sudando. Mila ulaga kamera Sudando. Mila to kodo bedro turare. Mila bongana bekala beraba. Rakisa get the sibabo. Yaka get the sibabo. Washina get the sibabo. Mila bedro se pega na bekala sibabo. Why don't I even pray? Mila soda kita to kopega. Mila na pansiso to kopega. Mila to kochina na yuyo na bende. Mila so tena na hamni kamen na bende. Mila enyuma neti to komili sa sotora. Aturi sedalatus. Ibit sedabasha. Iyina ndarbari mano. Dabale me. Dabale me. Mila kale sami mediti. Mila kafara mediti. Mila ale kamjala laba mediti. Laba so chosa. Irrobam sisa. Inaunawata. Hallelujah. May Jesus interberayan. Wahyu. Ganama kana. Ini gillas itu jare. Achumati siide. Achume se gode. Milici itu. Milici itu. Milici wajah unsur bisnis tu baru jatuh nanti la parasa. Hallelujah. Dari kulfi kolom te so chimi le jada gese wakakakakakakakak. Wari rabari radabata milit cadaga ane jala satatata. Ini dura dema. Petros itu nabi. Warra kadar dan kantani. Wah kayu carlage sana kan masih belum. Ofi, bari kamu filmnya ni, aja zaman, ulfi pada, ulfi kono, harga garu, ulfi aja ni. Ulfi oh garu garu. Master key saya ni. Hallelujah. Baris na to kofa kaya may puncha bala magadi kasi Jerman na magadu tambay ek to da mambran darbe baris agar kabab ek to da garira pambran darbe isa da matabra genyan of imbeke untu masatu na min dubban sa galen aga amon diru of man tole rakin ni ke barana tole ke tujan kaba ini nano jadanani nambara danani nata dadanani namuda danani nantianani namilkanani walija janlamme ana boda tole ini mana kemorme ini nala kemorme noti kemorme ini gaida kemorme ini mudina kemorme ini maria kemorme arabo da kolja tujan Malu jenna minna ulfinada kodutulma. Minna nami bachundan denni minni gara jalan navanne. Minni da tarangala jalan navanne minna da kodutulma. Rakisa mana ke kole de tudal kaba. Rakisa gaila ke kole de tudal kaba. Rakisa roti ke kole de tudal kaba.
Waaqayyo mana irraa